baga waaqayyo bara 2000 siin ga'e erga waaqayyo kan bara kana ati yaa sharaftuu dammatu warra du'an keessaas ka'e kiristoos siif sajada attamitti akka deddeebitan haleelaa ilaalladha akka warra ogeessotaatti malee akka warra ogeessota hin ta'initti hin jiraatina guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isiniif kenname utuu hin dabarsin itti hojjedha kanaan jaalalli waaqayyoo maal akka ta'e hubadhaa malee wallaalota hin ta'ina dhugaatiidhaan machooftanii of hin wallaalina isaanis of hin balleessina qooda isaa afura qulqulluudhaan guutama qooqa garaa garaatiin faarfannaa galataatiin weedduu hafuuraatiin wal harkaa fuudha garaa keessan keessatti faarfachaa galata gooftaa dhageessisaa yeroo hundumaa waaqayyoo waan hundumaaf maqaa gooftaa keenya yesuus kiristoosiin waaqayyo abbaaf galata galcha efesoon 5:14 hamaddamaatti faarfattoota gurmuucaa irraa Gulelie Finfinnee.